Ooyidaa ambaa firii takkaan keessa deeme sanuu daa'imman kana dhabe. Gannoollee kunoo. Ila kuno. Kunoo gannoollee wanni bitamee jira taa'imu. Inni aga gara 15,000 fi wayiitti narrasse. Isinii galee. Isinii kennaa kunoo. Amaanaa keessan warroonni ergitan itti kunoo tarakkamee jira. Maallaqni kun. Maleekaan fuula kee isin haa simattu guyyaa qiyyaama. Ani waan isinii rabbi isinii haa dabalu. Haga dachii haga samii. Ani waan jedhu hin beeku, rabbi isinii haa jedhu. Ani gammade, rabbi isinii haa gammadu. Rabbi isinii haa gammadu. Rabbi isinii haa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtanii, hordoftoota Abdii Koomeedii hundi keessanuu, warri idil addunyaa irra jiraattan hundi keessanuu jechaadha. Baga nagaan jiraattanii, baga dhageettan jecha. Warroonni maallaqa kanaa haadha daa'imman kanaa gaaf kaan isaan bu'anii akkanas hin kadhatan isaan tanaa jechuudha kunooti. Namoonni baay'een maallaqa ergitanii jiranii, haga namoota 10 kan ga'u maallaqa ergitanii fi jiranii jechuudha. Amma isaan illee jidduu tokko warroonni ergan na gaafataa turanii, isaan hasaasa deemanii deeman yeroo san nu bira amma deebi'anii jiranii. Warroonni takka immoo mucattii wayii 2000, mucaa wayii Hamzaadha, 2000 wanni irraa ergee du'aayii jedheen illee yoo deebite indoo uffata ijoollee daara hin baasa jedhee of qabeera. Mucaan suni 2000 erge malee. Mucattiin takka immoo Minisootaa irraa birrii 4000 fi wayii ergite, du'aayii haadha tiyyaa maali jetteerti, du'aayii goonaa fi rabbi aadaa muraadaa guutuuf isiillee. Ijoolleen takka illee makkarraa akkasuma ergite. Namoonni haga 10 ta'u maallaqa kana walitti isinii qaban. Baay'een immoo yoo isiin deebite nutti hin gargaarra akka jedhanillee jira. Mee isin maal jettan waan kana irratti? Deebuu keessan irratti warroota waa isin gargaaran kana du'aayii gootanii maallaqa kana homoodha. Har'aa miti, gaafa guyyaa qiyaamaa, gaafa namni martinuu iyyuu nafsun nafsiin tuni dhufte, rabbiin kiyya maleekaan fuula keeyriitiin isin haa simattu. Amiin amiin Muhammad. Kana karaa irra taa'u na gammachiiftanii. Maleekaan fuula keeyrii isin haa simattu, gammada. Gammada. Isinii haa dabalu rabbi. Isaan na yaadatee karaa irraa na fidee kana natti kadhate. Miskiini kuni karaa irra taa'uun hin malu jedhee karaa irraa na kaasee beelayaa kiyya beela baasee. Wallaahi rahimummaa malee waa walitti qabna. Maqaa muslimummaa na kaasee aminaanati abbaa tokkoo ta'ee girriin kiyya kana ta'uu baate carraan kun nagaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maqaan muslimummaa agana qaban immoo xiqqeessinaa waan itti fakkaatu. Maqaan Kottu jaa, kottu. Maqaan muslimummaa agana qaban. Alhamdulillahi rabbil alamin. Agadachii agasamii rabbi isinii haa diriirsu. Wallaahi warra rabbiin niyyatee isin gargaare, warri isin gargaaruuf akkaawuntii kanarra waa buuse hunduu rabbi yaadaa muraada keessanii beektanii, rabbi yaadaa muraada isin haa guutu. Gartee namoonni haati yataamaa baay'ee jira. Immoo gara baalee duraan quuftuun beeynu, baalee duraan bakka meeqaan beeynu, amma namoota baay'ee warroota rakkatanii dhufan jiranii, ammallee kun isaan illee warra gara keessanitti. Dalloo sabroo jette. Waa viidiyoo ofiisin kennaa kunoo amaanaa keessan warroonni ergitan itti kunoo tarakkamee jira maallaqni kun. Maleekaan fuula keeyrii isin haa simattu guyyaa qiyyaama. Ani waan isinii rabbi isinii haa dabalu. Rabbi isinii haa dabalu. Ilmoo karaa irraa naan gale kanallee rabbiin haga sama'ii haga dachii olaa'uuf. Isin nan agarree, isan na arge. Inni nan agarree, rabbiin na arge. Rabbi isanatti wakkale. Rabbi isanan wakkalee. Akkasii jara keenna, wallaahi kunoo isaan baay'ee daa'ima kana, kunoo daa'ima kana harma horsiisanii, ila xiqqaa kana, kunoo xiqqaa kana qabattee deemti. Rakkisaadha yeroo ammaatitti baay'ee, yeroo isin deemtan Amma isin lafa gargaara. rakkabe dhukkube. Hin dhukkubaan. Anis xiqqaa ture, maa akkas mucaa biyyallee yaachifte nama jedhaan ture. Akkasii uffataan amma achi deemnee ijoollee xixiqqoo uffata binnee waan tokko tokko goonee fi deebinaa jechuudha. Warroonni baay'een maal jedhanii, yoo isiin deebite gargaaraa nutti himii mana qabiifina. Amma manallee qabeefii jira yoo ta'anii Mana jechuudha. isaanii hin taa'a. Ila kunoo. Hin taa'a. Yoo kataanii wanni aga qamadiin kun jirtu wanni hin jedhanii. Funaanadhu alaa. Alaa funaanataa. Hin taa'a. Kunoo si isaan as jiran jechuudha. Wallaahi. Ila kunoo, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jazaa keessan rabbi, jazaa keessan rabbi maaliin isinii deebisa yaa rabbii kiyya? Jazaa kana maaliin deebisa yaa rabbii kiyya? An deebi'ee hin danda'u, an isinii kafalee hin danda'u. Rabbiin jazaa kana. Jannatul Firdawsiin isinii haa deebisu. Ilma natti wakkalee. Rabbiin alamaa karaa irraa na fide kanallee haga samii haga samii haga lafaa Rabbi isaa haa diriirsu. Rabbi isaa haa diriirsu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunoo haadha maallaqaa yoo sanii itti tarakkabne wajjin waan tokko tokko salphaa daa'ima kana fa'aa waa jejjetteetiin deebitee daa'ima kanallee na jalaa dhukkubattee. Amma maal isiniif fakkaatee warri akaawuntii haa baastu, isiin haa dhuftu, isiin haa dhuftuun gargaarra akaawuntii baasee mattaawaqaa maalidha jirtan? Kunoo furmaata qabattee isinii dhuftee jirti. Mee isin afaan keessan itti warra isin gargaarillee Rabbi yaadaa muraadaa gootuuf. Rabbi yaadaa muraada keessa warra na gargaarellee. Rabbi yaadaa muraadaa gootuufi. Keessa Rabbi akkanatti bareeda, akkanatti gammada. Fiixaa fiixaan keessan akkanatti haa gammaddu. Akkanatti ijoollee tiyya karaa irraa fuutanii naa gammachiiftanii. Rabbi isinii haa gammachiisu. Isinii haa gammachiisu. Gannoo saalfatanii dhaabatu mee gannoollee kunoo. Ila kunoo. Kunoo gannoollee wanni bitamee jira taa'imu. Akkasii maal isinii fakkaatee warri du'aayii wallaahi qaatarraa gabaallee yoo deemnu warra birrii kanarraa erga yaadaa muraada isaadhaatiin wallaa sirriitti isin eebbisaa deemtee taane Rabbi isin faana jira warra sadaqattaniif Rabbiin wallaa ta Ameerikaa irraa faa biyya garaagaraa haadha xiyyaatti Rabbiin wallaahi haadha ta'e jaallatul firdoosi Rabbi haa qananiisu du'aayii sii goone warri bal'inaan hin gargaarra jettan biyya keessaallee biyya alaallee jettan ijoollee tanaallee laaltanii hin gargaarraa akka isiin sochootu akka waan agadattu kanaan jedhe jira gariin akka gara jireenyaatti achi ceetu waa hin goonaaf jettan kunoo deemtee biyyatti deebitee akaawwantii baafadhee buukii baafadhee lakkoofsa koo fidadhee dhufa jedhaa jirti ani isinii maxxansaa akkanumatti jechuu hin gargaartan jechuu isin waan isinii fakkaatu itti agarsiisa. Kun jireenya manaallee kanneen waliin alan bulu. Haa ta'u jireenya manaallee kanneen waliin alan bulu. Yoo Rabbiin kiyya isinitti dhiisee aguma amma na qarqaartan kanaanillee na qarqaartan. Kunoo kanneen waliin barandaa ambaatitti hin galu hagattisa shikkoo ila boonnoon jedha irratti waan ijaaradhuun qaba. Alhamdulillahi rabbil aalamiin yoo sanitti illee kanatti illee naa dhiiftan Rabbi isinii haa ta'u. Rabbi isinii haa ta'u rabbi harka isinii ol haa fuudhu ana ati Rabbi isiniin haa jedhu. Malaayikaan fuula keeriitiin isin haa simattu ruuhi jedhanii. Daalota tiyya naa gammachiiftanii naa bareechiftanii bareedaa duraa duuba. Bareedaa duraa duuba. Bareedaa duraa duuba. Bareedaa. Kun haganuma isiniin jedha natti illee fuuftaniitiin sii guddifna si qarqaarreellee jetta guddadha. Haga dachii haga samii. Ani waan jedhu hin beeku Rabbi isiniin haa jedhu. Ani gammadee Rabbi isinii haa gammadu. Rabbi isinii haa gammadu. Rabbi isinii haa fiigu. Warra dabalataan isin gargaarallee jedhuuf akaawwantii akka baafadhee dhufta itti hima. Maal jedha? Akaawwantii kiyyaa fi Ani yeroo baay'ee kiyya. Mataa qaallee hin baafadhee dhufa. Nama karaa irraa naan galee ilma karaa irraa naan galeetiin ijoollee tana hagana isin fuuldura dhaabe. Rabbi fuuldura isaa haa dhaabatu. Kanaafuu isa wakiila godhadhe Rabbi irratti. Wakiila guyyaa qiyaamaa. Ani hin beeku. Yoo birri takkallee naa kenne wayi beeka. Isiila kunoo qabee haadha tiyya amaanaa keessan ani hin barbaadu jedhee natti darbe. Birri takka jedhee lakkaadhee hin beeku. Rabbi natti beeka. Wallaahi Rabbi na beeka garaa kiyya namni na beeku. Rabbi isaayyuu naa haa ta'u. Rabbi isa karaa irraa fuudhee isinitti na fide. Isiniillee Rabbi ta'ee isaallee Rabbi naa haa ta'u. Kunoo fidadhee isinitti kennadha. Isatti kennadha. Inni isinitti naa haa geessu amaanaa. Haga. Akkasii inshaallah wallaahi warri rahmata gargaaruuf jetani haa baafattuu hin baafatti inshaallah baay'inaan maal naan jedhanii isin maal jecha wayii fayyadamtanii beektanii deemee deebi'aa hin deebi'aa san gartee yoo isaan san waan dhaganii jedhanii yoo isiin deebite yoo isiin deebite nutti himi maal beektanii namni baay'ee maallaqa erga deebi'uu dhabuufaa malaa saniif jedhanii maallaqa amma isin kennama baay'ee mika isin erge nama muraasa. Nama an lakkoofsaan beekudha. Maallaqa erganillee naga gara 15,000 fi wayiitti narrasse. Isinii galee gadhiisa amma booda isaan irratti gargaartanii jechuudha. Kanuma isiniif hima warri lakki ammallee jettanii gargaaruu feetan akaakee kan akka isin feetan jechuudha. Horaa bulaa galatooma wanni jettanii jiraatan agar irratti. Rabbi barakaa isinii haa godhu. Anaa fi Rabbi isiniin haa jedhu. Gammada akka an gammade kanatti. Ooyidaa ambaa firii takkaan keessa deeme sanuu daa'imman kana dhabe mucaa kana osoo deemuun hadhooytuun narraa tuuyte gaafni isinin mul'iseef gaafni har'aa kun uffata kanaan soba wayyaa'e malee haga inni jiru laala haga ilmi namaa qannasu. Rabbiin anaaf isiniin haa jedhu, Rabbi isin haa gammachiisu, gammadaa isin. Amiin jedha. Osoo har'a tun irra naa bu'uu baatte waan galuunuu dhabe, har'a waan kokkee tiyyatti iyyuu nyaadhee buluu dhabe. Zooranii Rabbi isinii haa kennu deemayyuu namaan faa jechuutu iyyuu mala. Alhamdulillahi Rabbil alamin, Rabbi kun hin qaba. Rabxaa harkaa qaba bara Rabbiin kennu hin dhabne. Rabbiin kenna homaa hin dhabne, nutu jarjara malee, nutu ariifata malee, nutu jarjara malee. Wallaahi inni hin qaba harkaa. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Rabbiin ana gammachiise, Rabbiin isin ana gammachiise, Rabbi isin haa gammachiisu. Dabaleeyyuu isinii haa kennu buddeena biraatu. Akkasii galatoomaa, horaa bulaa. Galatooma.